الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهداه الى يوم الدين. اما بعد فيا ايها المسلمون، فتاسعا يربي صاحبه على قوة الإرادة والعزيمة في تغيير طبائعه وعاداته السيئة. Saglaffaa wanni nu ji'a Ramadaanaatirraa barannu, obboleeyyan kiyya, namni sooma qabu, namni Islaama miti, namnummaan biraatuyyu idaa murannaa hin dandaya, idaa amala ufii namni jijjiiruu hin dandaya. Namni duraan ganamarraa haga galgalaatitti aadaa garagaraa, suusii garagaraa qabu, ka yookaa sigaaraa dhugu, ka shiishatti oolu, ka caatitti oolu, ka yookaa waan biraatuyyu waan haraamaa irra oolu, idaa jijjiiruu hin danda'a. Namni kun waan qaama isaa miidhee, maatii isaa gara gara godhee, duniyaa isaallee bilaashatti baase kanarraa idaa jijjiirama hin dandaha jechuu nu argisiisa. فإن الصوم يمنعه عنها طول النهار. Yoo Ramadaana fudhanne, aadaa amma lakkoofne kanarraa guyyaa guutuu isa dhoogga. Yoo xiqqaate sa'atii 12 sigaaraa xuuxuu hin dandeenye namni kun. Yoo xiqqaate sa'atii 14 guyyaa kana sigaaraa xuuxuu hin dandeenye namni kun. Namni guyyaa sa'atii 14 yookaa 12 waan kanarraa obse, halkammaa itti deebi'a. Akka guyyaa lubbuu ofii to'annaa danda'e kanatti ammallee maan toohanne, amalli jijjiiruun hin dandahamu jechuun amala nutti taate dhiisuu dadhabne malee, wanni kun bada'a, wanni kun waan hin taane, qalbiin imani beeytin. Edaa waan ufiin sobnu argitani, edaa waan ufiin sobnu, edaa jijjiiramuu hin dandeenna. Waan ilkaan keenna osoo umriin keennan gahin nurraa fixe, ka yookaa yoo fixuullee dhabe jalaa ol nyaataa jiru gurraachessee, edaa dhiisuu hin dandeenna. Jiini Ramadaanaa hin dandeetta siin jedhaa jira. Ati akkamitti hin danda'u, amala natti ta'e, waan kana badaa ta'uu ima beekaa, ima dadhabe malee maa jettare hin jedhin. Kaa jechi sun jecha wahiiti miti. Ramadaanni hin dandeettaa, an irraa si qabee guyyaa keessatti sa'aatii 12, 13, 14 irraa si qabee, ta halkanii ati jabaadhu siin jedhaa jira. Maal jetta ati? Hoo laalimee, wanni inni sitti haasa'aa jiru kun dhugaa moo soba? Qaama keetii maal fakkaata? Maatii keetii maal fakkaata? Qabeenya keetii, duniyaa keetii maal fakkaata? Yoo argatte akkam jirta? Mirqaanaa bakkan tartu, yoo dhabdellee gafla ooftee nama itti dhufte muluu dhayi dhayi sin godhu. Mi'atummaan laalladhu. عاشرا يربي صاحبه على معرفة حقوق الله. Kurnaffaa jiini Ramadaana wanni nu isarraa barannu, ka inni nutti himu, haqa Rabbii eeggataa hin dandaya namni marruu nuun jedhaa jira. Laalimee, walgaya Islaamaa mee gaye, mee laali, akka qaayidaa bishaan guuteettitti oddoon masjidaa ummataan guutaa jirti. Jum'aaf hin jenne, jamaa'aa mee laali, dayfitee dadhabaan jirtu. Warri duraan saffaa duraatitti salaatu duubatti salaataan jiru. Wayta mara akkana ta'i jedhaa. Laal, taraawiha mee laali, Qur'aana qara'uu laali, zikrii godhuu laali, waa sadaqatuu laali. Ji'a Ramadaanaa keessa wanni marri namaa laafa. Ramadaanni maal jedhaa jiraree? Amala na keessa dalayde kana yeroo maraa ji'a 11 hafe keessattillee dalaguun dandeettaa. Maa salaata dhiifta yookaanillee maa masjidarraa oodda yookaanillee maa Qur'aana qaqatti fanniftee gaafa an dhufe qofa gaffuutaa miti, wayta kaanillee dandeetta jedha. 11 يربي صاحبه على ترك المعاصي والمنكرات. 11ffaa wanni ji'a Ramadaana irraa nu baranne, Ramadaanni wanni inni nu barsiise, macsiyarraa, waan Rabbi dhoogge fofokkatturraa fagaatu. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به. Namni jecha dharaa hin dhiisin, ka jecha dharaatitti dalagatan dhiisin, Rabbi qooqa ooluuf dheebuu ooluu isaatirraa homaa jazaa wahiin qabu je'an. Sooma jechuun nyaatumarraa dhugaatirraa dhooggamuu qofaa miti, haraamarrallee dhooggamuun isaa jedha. Akkuma ana keessa. Haraamarraa, dhara ragurraa, jecha badaa haasawurraa dhooggamte, ammallee ji'a kaan keessallee dhooggami siin jedha jiini Ramadaanaa ka ati soomaa jirtu. ثاني عشر يربي صاحبه معنى الفرح الممدوح. 12ffaan jiini Ramadaanaa wanni ittiin gammatan, wanni dhugaadha. Gammachuun addunyaa tana keessa baay'ee jira. Wanni dhugaa ka ittiin gammadan xaa'aa Rabbiiti jechuun nu barsiisaa jira. Namni yoo waa argate ilmaan hin gammada, duniyaan hin gammada, waan itti tole kulliinuyyuu hin gammada. Garuu gammachuun dhugaa gammachuu gaafa Rabbiin dura dhaqanii jazaa sooma ufii ka dalagaa ufii argatan isa sani jedha. Gammachuun tuunillee ima jirti. Namni waan argatettillee imma gammada. Gammachuu walitti dhaabattuu miti gammachuun anaan gammaddu ka jannata Rabbiitiin si geettu jedha jiini Ramadaanaa. ثالث عشر يربي في الإنسان الارتباط في القرآن. Jiini Ramadaanaa wanni isarraa barannu inni 13ffaan Qur'aanatti hidhamtaa. Qur'aanarraan fagaattu. Jiini ji'a Qur'aanaati. Isa keessa bu'ellee nabiyyiin keenna isa keessa marraa lamafaa irra deebi'anii Jibriil waliin qara'anii, ji'a isa keessa Qur'aana xiinxallan, ji'a isa keessa ahkaama Qur'aanaatitti dalagan, ji'a isa keessa Qur'aanni mana nama maraatii dhagayamu jechuu sitti hima. Namni Qur'aana qara'e qalbiin isaa gad dhaabatti, xuma'niinaa godhatti. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Warri Rabbiin dhugoomse yoo zikriin isatti godhame, yoo Qur'aana qara'e, qalbiin isaa fayyaa argatti. Aadamaayyuu durumaayyuu zikrii Rabbiitiin qalbiin namaa fayyaa argatti jedha Rabbi سبحانه. عباد الله، تلك آثار المدرسة الرمضانية على الفرد. Obboleeyyan kiyya, waan amma lakkoofne kanatu barumsa Ramadaana irraa fudhanne. Ikhlaasa nuu kenne Ramadaanni, sodaa Rabbiin nuu kenne, ufxeehannaa nuu kenne, macsiyarraa fagaatuu nuu kenne, arjummaa nuu kenne, amala gaarii khalqii fi khaaliqa waliilleen Rabbi waliilleen jiraachuu nuu kenne, Qur'aana waliin oollee buluu, masjidarraa fagaatuu dhabuu, zikrii Rabbii godhuu, masjidatti deemuu, jum'aa jamaa'aa jabeeffatu, macsiyarraa fagaatu, amala fofokkuu, nama arrabsuuf namaa wal loluu, lallabaa fi kaan irraa nu dhoogge. Waggaa guutullee kanarraan fagaatin nuun jedhe. Duuba kun dhuunfatti waan inni dalage. Akka gamtaatittillee ummanni Islaamaa tokkocha nuun jedhe jiini Ramadaanaa. Wayta takka suhuura kaanee obboroo kaanee wayta takka irraa dhaabanna. Guyyaan soomnillee tokko, waytiin lulluuqannullee tokko, guyyaan lakkoofnullee, guyyaan nu lakkoofnee soomnullee tokko, guyyaan nu ciida salaannulleen tokko, Rabbiin nu soomnufillee tokko, qiblaan nu deebinullee tokko. Isin ummata tokko, maaltu garaa garummaa keessan addaan isin baase nuun jedha jiini Ramadaanaa. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل صيامنا صيام الصائمين واجعل قيامنا قيام القائمين وتقبل جميع أعمالنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.